Shama akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa guyyaa irraa kan ammoo barnoota afaan Oromoo keessa kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jecha sagalee irra butaa kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Akkuma torban darbee kutaa tokkoffaasaa isiniif hojjedheen ture amma immoo kutaa lammaffaasaa jechoota irra butaa isiniif qabadheen dhufeen jira. Irra buta jechuun qubeen dubbifamaa gosa adda addaa kan waliin fakkaanne yoo walitti aanee dhufee irra buta uumaa jechuudha. Isa kanaaf namoonni biyya alaaf biyya keessa teessanii barnoota karaa waasappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kanaan nuuf bilbiluu hin dagatinaa. Barataa kaamii qubeerraa kaasnee hanga barreessuuf dubbisuu danda'utti barsiisnaa jechuudha. Isa kanaaf bargamoo gaafa jedhu raan qubee dubbifamaadha. Gaanis qubee dubbifamaadha. Garuu qubee dubbifamaa gosa garaa garaati. Irra buta uumeera jechuudha. Adeemsa yeroo jedhus maan qubee dubbifamaadha. Saanis qubee dubbifamaadha. Garuu qubee dubbifamaa haa ta'an malee qubee dubbifamaa gosa garaa garaa waan ta'aniif irra maal godhani irra buta uumaniiru jechuudha. Marsaa, barcuma, ilmoo, gurgure, boonsaa, caaltuu, abdii, qalbii, waardiyyaa, gudunfaa, jaartii, falmii, waldaa, gorsa, hanga, sirba, cunqoo, dinqii, siinqii, kolfa, cunqoo, dugda, burtukaana, simboo, wiirtuu, barsii, gurbaa, durba, soortuu, ilaaltuu, ijaarsa, coqorsa, daangaa, gurshaa,